Wajji Jireenya hiree waliin jireenya jibbanii adda fiiguun jiruu gaarii boreessanii nagayetti hirbuu diiguun wajji jireenya kalee waakkatanii walitti gaarreeffatuun walitti gammaduu dhabanii walitti rifatuun bobbaagala wal khotanii walitti duulanii hamilee wal cabsaa afaan wal fuudhanii jiraachuun aad malee gaaruminan qabdu kabajaa namaa eeduus qooda keen dhabdu gurraachaa fi adiin diimaa fi daalachi dheeratee gabaabbatu seenaa laltuchi warri baddaa gammoojjii warri shanyiiniif dhaadu warri dhiiga lakkaawee hammeenyaaf nama gaadu shanyii mootii shanyii bilisaa shanyii hayyuu je'ee warri bokkisu uumaa akkasaa gabroomsee warri jireenya hanqisu ulaagaa namummaa sarbee gosa keessaa bahe qofa filee warri gargar nama qoodu abbaa fedhe buusee qilee shanyiin abaluu gaarii shanyiin abaluu baddu shanyiin tunna naasifte shanyii tanaaf hin gaddu shanyiin warra abaluu biiflee fuula isaaniitu hima shanyiin warra abaluu bulguu ka isaan abdatee qarretti lima kadhattee biraan dhabdu shanyiin warra abaluu arjaa shanyiin abaluu qomaaxaan qaamni isaanii bajjaa je'ee gaafa wal qoodu namni gargar faca'ee seenaarra kute dagatee sammuun qunca'ee qaroominaan adda fagaate guddina isaan kajeelu karaan haala kanaan deeman abadan hin qajeelu namni akkasii namuma akkasaatu gaaf naman sahu yaada hubannoo cimsu fuudhee lagan cahu namni naman caalu nama tahuu qofaan cufti wanni irraa tolfame bishaanii horofaan hundi abbaan tokko yoo millanne duuba aadamumarraa gad kaane eesaan wal caalla duba namummaan waliin caallu wanni wal caalluun haqaa karaa tolaan tahin ceenaan namni kararraa maqaa namummaan waliin caallu wanni wal caalluun hojii namni tuniin liqimfamneef akka barbaade mojii namni namaaf jiraatu taligaa ummataatiin oolu hammeenya facaasee ka'ee hawaasa taa'uun goolu maatii waatii isaan leenjisa mataa isaatiin hangafee namni namaaf jiraatu yoom shilimsee rafee waan qabu gumaachee tirsee hawaasa utubaa hawaasaaf qabsaawee gufuu mataa gubaa hokkoo jirtu guuree dhalootaaf karaa ifaa ifee gubatee cilaawee ummataaf hanga'ee ifa ummataaf jiraachuun sani qaamaa qalbiitti fixaa dhimma ummataa dhimma fi godhanii itti shukkumamanii lixaa allaafee dantaa dhabu ummata kiyyaatu kufaa aanjabaadhee qabsoonaan ummataaf iftinni dhufa ja'anii lubbuu fi komachaa lubbuu fi itti qabsaawaa itti gaafatama fudhachiisanii kaayyoof dhukkaawaa galma gahuuf ka'anii ka'uu dadhabaniis shorroqaa wareegama qaalitti baasanii diinaggeen forroqaa beekumsa qaban raabsanii ogummaa qabaniin bahanii roga maraan sossohaa mul'ata abjutan gahanii jiraachuudha jiraachuu jechuun qabsaa'uu qabsoonuu jireenya yoo qabsootti cichina qofa bakka barbaanu san geenya qooda walii tahee namni wal cinatti uumame walirraa fuudhee horee walirratti shuumame haala qubsuma lafaatiin namni walitti aannaan keessa walii hubatee jiraachuu baannaan alagaatu halaalaa ka'ee laaftutti jidduu limaa nyaaphaatu irratti mootamee isaan irratti cima sabni wal maddii jiru uumama uumaatiin qubatee kan waliin arkatee dhabu jiruuf jireenya walii hubatee miidhama saba tokko ragoof sabni kun gubatee sabni walitti hirkatee nyaapha gamatti firraa eegu miidhama walii rinciicee dasii fuularraa wal beeku balaa gubbaatti gabbuutu sabni waliin haqatu gaafa girgiriidhaa sadoon duutu sabni walitti baqatu roguma kamiinuu diina waliin tahu alagaan diinomsu malee shirri nyaapni sakaaloo akkasitti nuuf galee tana dhugaan himaa waliif raabsaa namayyuu haalixxu nyaapni deegee khasaaree waan qabdu haa fixxu kana wanni arkaa jiru yeroo ammaa ifatti kana wanni mudachaa jiru qabatamaan lafatti mootummaan abbaa irree dantaa saba tokko leellisu mootummaan lammiilee isaa gabroomsee irratti weellisu mootummaan seenaa ummataa gubee hambaa balleessu mootummaan mirga hawaasaa turtii umrii isaatiin calleessu wayyaaneen fadhii isii qofa kabajuudha wanni isiin beeytu tanaafi wanni mirga sobaa fuutee olii gadiin ceetuuf akki kalee barte barana diigamtee jalaa fashallaan utubaan sii raafamee gaddi isiif ol gallaan siyaasni duru taphattee goolii nutti galchaa ooltu dubbii hin jirre uumtee gaafni biyya nutti gooltu yakka ifi hojjetteen gaafni isiin nu loltu kute faraqaan teenya ta'uuf karaa buunaan wanni isiin abdatte macalooytee harkatti duunaan mallee harkaa badee gaafa waan gootu wallaaltu gaafa khasaaraa mudatte wanni isiin dallaaltu saree isiitti dhimma bahuun liyyoo poolisii nutti kaaftee shira ifii miggaarteen nama keenya alatti baafte dhidhiitata sakaraataa firaasha du'aarraa dhidhiitataa jirti hin eeginaa bu'aarraa humna teenya laaffisuuf gaggaba mudatte beeyfatuuf siyaasa kalee barte sanitti maagada urtee geeyfatuuf shirri isiin barana hojjette qofti abbaa irrummaa siitiif ragaadha shira sii kana hubadhaa halaalatti irraa fagaadhaa saroota isii waliin ta'uun dabaan nama keenya buqqaaftee qe'ee fi qabeenya irraa lammiilee Oromoo luqqaaftee nageenyi isiin jayxe xalilli isiin boreessite abadan hin dagannu guyyaa isiin golgoleessite
akka nama buutii tumuu Oromota dhakaan cafaqaa malli kun akka milkaa'uuf irratti hurkitee dafqaa diinagdee nurraa walitti qabde hawaasa jiraarra facaaftee gawwaa nutti balbalchuun qotee bulaa keenya mancaaftee daa'ima ifin beeyni xiqqoo waraanni gareen itti wal kutaa aayyoo haadha ilmaanii rifanii olii gad bubbutaa nafa ableen hin cirre suukanni takkaan alatti maatii ibiddaan hin gubne akka walii galatti meeqa lubbuun harcaaftan meeqaatu nurraa hidhame maatii meeqaatu fidhabe meeqaatu sammuu miidhame joolleen bubbushuqni meeqaatu abbaa dhabe dhiiga galaana yaaftanii lafee meeqaa cabe yakka seenaan dhagahaa turre aree jeteenyaan gaafa garru sirni nurra jiru bulguu ta'uu gaafa qabatamaan barru gaafana tokkoomne nu gargar bahuun aad malee tana namuu baree kunoo yaadaan walii galee akka duguggaan Oromoo galma geessu cimtee dhukaasa nutti roobsine jara keessa limtee bakka isaan laafanitti deeggarsaan utubdee akka Oromoo waliin dirmanne dallee hujubdee maaltu isii fafe moo duguggaan galman geenye Oromoota lafarraa duguguuf takkaa lafa gahanii hin teenye biiti mootummaa qabdi mee mootummaan garam jiraree moo hanga duguggaan galma geessu goblaa baasee barare hawaasa qulqulluu 700 waan dhihaatu baqachiisanii gaddarraan gadda ba'achiisaa imimmaan dhiigaan dhiqachiisanii deeggarsaa fi odeeffannoo irraa kutuun dagachiisanii yarachiisanii gama maraan marsanii jireenya isaan waakkataa dhimma isaanii keessa galanii akka fedhan laaqataa bobbaagala kutanii hawaasa nagayaan jiru barbaadan nagaya laataa fi gaaf itti bahanii diru hojiin godhanne sirna abbaa wayyaane quban qabnu seetanii nuutu maan beeyne liyyuu poolisiin Soomaalii miti Soomaaliin if yaamti malee shiftaa liyyuu poolisiiti warri Soomaalee cabse dagalee gurmuu saba kanaa diiganii alaamana isaanii onsanii akeeka diinaa galmaan gahuuf lafa sanitti alagaa boonsanii quufa sabni kun qabu beelaan ulfina saba kanaa xiqqeessanii guddina sabni kun galmeesse dhaamsuun lafaan qixxeessanii hiyyummattiin fixne jarri sabumarraa dhalate yoom qawwee qabuun moohee injifannoon ol galate abadan saba kana bakkan bu'u liyyuu poolisiin harreedha gubbaan i'iitoyti malee keessi isaanii dirreedha harreen deema baachiisaniis qoraan baachiisaniis waan deemtuun hin qalbiftu handaraqa waan garte nyaachuu malee kunoo sammuun gabbiftu tich jennaan bobbahu ol deebisan ol deebi'u oloo baasanis tirachaa gadoo ceesisan bu'u malee maal beeti harreen osoo waa beeti harroomti jaamtuu duudduu taatee silaa dilana wahii gabroomti jarri naasuun qabdu gowwaa ija qabdi malee if duran gartu jiraannaan jiraatti malee waan deemaa bitaa mirga laalteen bartu karaan isiin irra guluftu garamitti akka isii baasuun hubanne biiti isaanii baduuf humaa keessa isaanii gubanne Oromoonni duula kanaan olii fi gad raafaman seenaan hin dagattu jaallan alatti baafaman qaabni akka kana isaan irratti raawwatu humna qabuun boonee shira kana daawwatu abadan hin dhiifamuuf hin jiraatu tanaaf adabamuu baannaan itti daata biraatu Oromoofi Soomaaleen obboleeyyanii fira dhiigaa fi tiruu saba wal miidheessee jiraatu saba waliin tinnisu jiru saba hiree harkate dabarsee waliif laatee hiru saba aadaa fi afaaniin walitti dhiheenya gaarii qabu hawaasa heera walii beekee waliif okkolee cabu sabni haguugee mul'atu akka gaafa Afrikaatti sabni amantiin takkaa wal lolu wayii fakkaatti Oromoofi Soomaaleen waliin loltu walitti buutus waan darree lola dheedaa fi obaati lola dhiigaa fi lafeen barree shiftaan jarri lamaan qabu gaafa quufee walitti utaalu manguddoodha warri araarsee dubbi nyaatee cuqqaalu amma garuu saniin wal adda wanni qabatamatti hubanne garii isaanii if biraa dhabnee isaan taajjabnee gubanne haqa osoo harkanii awwaalan tanaaf isaan dubbanne haalli kun maaf isinirraa mul'atamaaf diinaaf hirkoo taatan nuufi warra isin ajaju eenyutti qaamaa qalbiin aantan waraabessi arra nu nyaate boroo akka isin nyaatumaa wallaaltan nuti alatti baanee hubamna isin galtanii nu maraftanii nuti hofnee lafa qabannu isin balloo nu magartanii hillima keessa buutan miillattanii akka keessa jirtan bartanii dhugatti nu diinumfatuu fi moo yaada biraa qabdan isin harkaa mucucaatte moo numa karaa dabdan wanni kanatti isin kaasaniif akka dhabamtanii baddan gara isin geessu hubattanii motoobiliin isin yaabbattan hanga isin ciibsu hubattanii afaan isin afattan qulqullummaan teessan booroyte oomishni keessan gu'ee akkas darkaa biyyaatti jaalaltii isiniif qabnu bu'ee eeysa isinirraa qabatarree namummaan keessan du'ee duris jabeenya keessaniin fedhu alagaan jabuu isin jeeqa akka idil addunyaatti fidee akka addaatiin isin qeeqa akka isin barbaaddan hafee hiyyummaan qabamtanii maqaa kalee jiru malee osoo jirtan dhabamtanii waan isin qabe furuuf ijibbaanni meeqan fashallee gargar facaatanii biyyaa hundaaf oliin galle teessan saniifuu naasuun qaama keessa nu jirti jeeqamni isin qunnamu nuus tuqeen nu dirti nama ollaan nagayaatu mirgatti ciisee goraa ollaan sitti hammaannaan eesaan baaftu coraa Buggodiin ifitti jirtan hanqattee nutti as tarkaanfachuu sibiila diinaaf qarattan nutti as deeffachuu nu ammaaf qophii miti kana isinirraa simachuu
tana wanni barbaanne ifatti walitti himachuu qabsoo Oromoo laaffisuuf yoo duula kana bantan qicaa diinaggeessuuf taniif yoo ollummaa nu gantan qabsoon Oromoo laaftu daran cimtee gulufti fedhiin ummata kanaa amma birrisaa dhufti qabsoon Oromoo kuftu hiddesiitu gadi fagoo kana waan hubattaniin sa'u namni beeku hagoo jijjiirama biyyattiitiif sabni gahee olaanaa gumaache Oromoo ta'uu hubadhaa isaatu abbaa irree maraache asiin dura gaafa qorrobduun warra kaabaa Oromiyaan martee gaafa jirri jilbaan lafarra nama ooftu gartee bitaa mirgaan bantee dulli nafxanyaan ooftu jibbansa keessaanuuf qabduun bakki isin nu dhoytu qabsoo if boodan deebifne ta'uus nu magatan darse inumaa santu okhayee tahee haala kanaan nu dardarse haqa qabsoon Oromoo mirga fiitiif carraaquun haqa qabsoon Oromoo lafa fiitiif warraaquun diinagdee fiirratti abbaa tahanii barooduun miidhama nutti galeef ol kaanee gadooduun hiree lubbuun jiraachuu hiree yaada fi ibsachuu mirga abbaa biyyummaa mirga seenaa kuusachuu mirga filuu fi filatamuu mirga walqixxummaa dhugaa qabaniin boonuun ifeefuu haxxummaa haqa qabsoon Oromoo hin barbaachiftu gugachuun haqa fiitirraa bu'anii diriirratti dubbachuun kabajaa fiitiif du'anii galmee seenarraa awwaachuun haqa mo'oya haqaati qabna hin beenu sodaaqaan fi tanaaf hin callifnee kaafna yeroo maragaa fi morkiin dhiifnu abadan morkanneerra aannaa diddaan dhiifnu abadan gaafas ummatatti aanna haqni haqa hin dabu hin cabu gaggabeen awwaalamu kadidu ifiif dida malee beekamaadhaan wallaalamu gubbaa gadhawaa oolaniis haqni didee guddata gaafa yeroon geeyse baqaqee funyaaniin dubbata abbaa barbaadeef dhihoo fageenya hagasii hin qabu kashiraan isa balleessuuf bee haqni galata isaaf hin dhabu tokkichuma karaan haqaa oolaniif hin haqamu abbaa isatti dhihaateef malee nama hundaaf hin faaqamu harkisaa oolaniif laaffatee ulfina qabuun hir'isu warra waa qabuuf ol galee hiyyeessa biraan barrisu haqaaf fakkeenya hin arku qabsaawaatu haqa dubbisaa nama haqaan wal arke bishaarraa fuutu gabbisaa heera uumaa beekee haqaaf iddoo laatee uumaa cufa kabajee warri jiraatu jabaatee seenaan hin dagattu hawaasa lafa qoromsu irkattummaa sobaarraa warra uumaa duroomsu waan dhaloonni itti taligamu warri bocee lafa kaayu warri beekumsa babal'isee dhalootaan faayu hokkoo jirtu guuree hashar bashar shidee mul'ata halaalaa arkamu warri harkisee fidee tola namaaf arjoomu akkamitti dagatama fakkeenya namaaf tahee qor qalbiin yaadatama warra biyyatti jiruu miti warra biyyaan jiru taha bakka qalbiftan qofaa miti bakka abjoottan gaha abaar maganii quufaa hamtun waliin arkina isinirraa hidhee haa guduun fofokkinaa rakkina nagaya hawwa nagaya taha nagayni isin haa gahu akki isin hin taane hulluqee amma isinirraa haa bahu amajjii 15 bara 2018 Usmaan Abdulaxiif ogoyyeeto sursagaa Abdii Jamaalii fi Saaladdiin Abdallaa waliin ta'uudhaan